Dhufee. Dhufee maal godha? Jirtu! Akkam! Nagaa! Asha asha! Eh? Nooruu! Eh? Isaanis duraan nu laaluuf as godhanii beeyte. Isinii dhufee gaarii? Os laga waraabi boo. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Imala gara Iluu Abbaa Boor deemaa jirra. Maashaa Allah, amma gaa laga Gibeerraa ol baane, barahaa Gibee jedhaniin kana. Baraa Gibee. Barahaa Gibeeti. Amma immoo roobee dachiin akka bareeddi. Bareedumina kana Oromiyaa isin agarsiifna. Imala da'waadhaa gama Iluu Abbaa Boor deemaa jirra. Kunoo layni biyya teenyaa akkana bareedaadha. Maashaa Allah. Hedduu namatti tola, ni bareedaa, marga magarriisa kana isin agarsiifna. Jazaakumullahu khayran. Sheekh Nuurul Zamaan waan dhaammatu yoo qabaate. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Kabajamtoota dhaggeeffattoota fi hordoftoota ummata islaamaa ba'aaf lixa jirtanuu, bakka hunda jirtanuu, bakki nuyi amma jirru kun godina Jimmaa Barahaa Gibee keessaa ol baanee gara Iluu Abbaabor deemuu, imala gara sana deemuutti jirra. Imalli nuti deemuufti jirru immoo waa'ee tokkummaa ummataa, waa'ee islaama tokko taasisuu, sabaaf sablammoota biyya kana keessa jirus illee akkamitti tokko taasifna jechuu irratti hojjechaa deemaa jirra. Kunoo ardiin akka kana bareeddu, ardii Oromiyaa, ardii magariisaa, ardii quufaa, ardii ijaan ilaalanus namatti bareeddu, hafuurri illee namatti urgooftu. Biyyoo akka kanarra jirra. Ganda Abbaa Jifaar, biyya Abbaa Jifaar keessa jirra. Kanaaf bakkuma jirtanutti gaa ijoollee Islaamaa, ijoollee Oromoo bakkuma jirtanutti gammachuun Rabbii isin duukaa jiraatu, badhaadhinni isin duukaa jiraatu, aara galfiin isin duukaa jiraatu jedhaatini asumaan maqaa kan koo immoo isinitti himachuu yoo barbaade isin beeksisuuf Nuurazzamaan Huseen Abduun jedhama. Dhalataa ganda Buunnoo Beddellee, jiraataa magaalaa Finfinnee, amma immoo bakki itti deemuu jirru himala da'awaatiif, tokkummaa Islaamaa ijaaruudhaaf, tokkummaa biyya kanaa ijaaruudhaaf gara gartanii Iluu Abbaa Booraa Mattuutti deemuutti jirra. Jimmaan bullee inshaallah Rabbiidha bor akkasitti achii baana. Amma proogiraama biraatiin, sagantaa biraatiin amma wal arginutti gammachuu guddaa, aara galfii guddaa, aara galfiidhaaf nageenya keessa jiraadhaa isiniin jedha. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.